Hayyee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota chaanaalii keenya. Kun Gadaa Excellence Tuubiidha. Guyyaa har'aa kana immoo barnoota ji'oogiraafii boqonnaa torbaffaa paartii siriidhaan isiniif deebinee jira jechuudha. Warreen chaanaalii keenya kanaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuudhaan maatii chaanaalii keenyaa akka taatan asumaan isin gaafanna jechuudha. Yaadaaf qeeqa qabdan immoo viidiyoo koomentii jalatti immoo nu barreessaa. Viidiyoo kana immoo gaafa laaltanii yuutuub irratti ilaalaa jechuudha. Akka inni Wajjin gaawuriin keenya dabalaa deemuu fi sababni isaa daawunloodii qofa yoo godhattanii nuufis akka inni faayidaa jajjabina ta'a akka inni deemuu fi viidiyoo kana laayikii godhaa. Akkasuma immoo yuutuubii irratti ilaalaa otoo hin buusin dura jechuudha. Sana booda buufachuu dandeessu jechuudha. Anyways durooteedha guyyaa irraa kan wajjin ilaallu 7.3 hongeedha jechuudha. Yeroo dhiyootti yaadanna yoo ta'e waggaa 3 dura godina Booranaa naannoo Oromiyaa jechuudha. Godina Booranaa keessatti gogiinsi mudatee ture jechuudha. Gogiinsi mudatee lubbuun beelladoota baay'ee kan itti du'e akkasuma immoo namoonni baay'een qe'ee isaaniirraa kan itti buqqa'an kan itti beelaaf illee saaxilaman ture jechuudha. Kun yaadannoo qabatamaa dhiyootti naannoo keenya biyya Oromiyaa keessatti yaadannuudha. Dirootiin difinishinii garaagaraa hin qabaata jechuudha. Egaa difinishinii isaa kana gaafa ilaallu permanent rainfall deficiency causes of aridity. Sababa gogiinsaarraa kan ka'e rainfalliin dhabamuudha jechuudha. Dhaabbataadhumaanii roobni yeroo itti roobuu diduudha jechuudha. Godina Booranaa keessatti akkuma amma kaasee ture yeroo dheeraatiif roobii dhaabbatee ture jechuudha. Permanentii dhaabbatee ture. Drought is the absence of regular rainfall over extended period of time. Dhabamuu rooba dhaabbataa jechuudha. Yeroo itti eegamu qaba. Fakkeenyaaf Wallaggarraa yeroo baay'ee jechuudha. Oromiyaarraa roobni kan inni itti roobu waqtii gannaattidha. Garuu immoo Booranaa fa'aa kanarraa waqtii arfaasaatii fi birraattidha jechuudha kan inni roobu. Yeroo kana lamaanitti gaafa yeroo darbe hongeen Booranatti mudatee ture sana jechuudha. Roobni yeroo sana sa'aatii itti eegamu sana regular time isaa sanatti arfaasaa sanatti dhabame jechuudha. Kanarraa kan ka'e namni waan facaafatu dhabee horii waan dhuguu dhabee distraactioniin sun hundumtu dhufe. Drought is the temporary reduction in water or moisture availability significantly below the normal or expected amount of specific period. Droughtiin kuni temporary yeroodhumaaf reduction waterii moisture availability normaaliidhaa gaditti hamma eegamuu gaditti gaafa ta'udha jechuudha. Dhabamuun bishaanii akkasuma immoo jiidhumti gaafa dhabamuudha jechuudha. Hamma eegamuu gadi gaafa ta'u maaltu ta'a jechuudha. Dhabamuun bishaaniin dhufa. Bishaanni gaafa dhabamu immoo laftis hin gogdii, margi hin dhabamaa, beelladootis illee du'aaf saaxilamuu namnis hin rakkata jechuudha. The key assumption of this definition. Yaadota ijoo definishinii kanaadha. The reduction is temporary. Akka konseptii kanaatti yookiin akka yaadrimee dirootii yookiin immoo gogiinsa jedhu kanaatti reduction of temporary. Reductioniin kun yeroodhaaf yeroo murtaa'eetiif. Reduction is significant. Reduction kan ta'u kun immoo significantii gaafa ta'u rakkoo gaafa inni ta'u. Reduction is defined in relation to norm. This means normal expectation. Yeroo dhaabbataatti kan eegnu jiramti normal expectationiin keenya jira gaafa immoo dhabamuudha jechuudha. Reduct gaafa ta'u. The period taken as a basis for the norm is specified. Yeroon kenname suni specified kan ta'e yeroo sana keessatti immoo gaafa roobuu dhaabatu roobni gaafa dhabamuudha jechuudha. The norm may be either technically a water reduction availability may qualify as drought when it falls below about 80% the average availability over preceding 20 years. Technically immoo gaafa ilaallu jechuudha. Reduction in waterii hir'inni bishaanii jechuudha. Kan kanaan dura argamurraa dirootiirraan kan ka'e qabiyyee hammaa gadi parsantii 80 gaafa hir'atudha jechuudha. Availability isaa average gaafa ilaallu parsantii 80tti kan dhiyaatu gaafa dhabamu over preceding 20 years
waggoota 20 illee itti fufuu danda'a jechuudha. Hongeen suni yeroo tokko qofatti kan dhufe miti. Turtii keessatti jechuudha kan inni mummudate. Culturally akka aadaatti immoo kan beekamu in terms of the level of water availability the society has to come expect. Maaliin ilaalamaa akka tradishiniitti immoo uummata naannoo sana keessa jiraatu biratti akkamitti ilaalamaa levelii waatarii amma eegamee gadi gaafatudha. 7.31 Location of drought prone regions. Naannolee hongeedhaaf saaxilamoo ta'an gaafa laallu our planet has 5 main diagonal zones of dry lands. Addunyaan keenya yookiin pilaanetiin keenya dacheen kun jechuudha zoonota bebbeekamoo 5 qabdi jechuudha. Kanneen lafa gogoo ta'an lafa gogaa kan ta'e jechuudha zoonota akkasii qabdi. Isaan keessaa tokkoffaa irratti the northwest Mexico and its extension in the dry basins of southwestern United States. Northwest kaaba dhiya Meeksikootti jechuudha. Lafi bal'aansaa gogaadha. Akkasuma gammoojjiidha. United Statesiinis yookiin Ameerikaa kaabi dhiya Ameerikaa yookiin immoo kibbi dhiya Ameerikaa akkasuma gammoojjiidha jechuudha. Bakka sanadha jechuudha addunyaa keenyarraa tokko. Inni lammaffaan Atacama Desert. Atacama running along the western foot of the Andes from the south of Ecuador central Chile. Kun immoo South Africa Ameerikaatti argama. Ameerikaa kibbaatti yookiin immoo ardii Ameerikaa kibbaa Laatiin Ameerikaa isa jennudha jechuudha. Biyya Ecuadorii aga Chiilitti kan jiru Atacama Desert kan jedhamu gammoojjii isa beekamaadha. Inni biraan immoo sadaffaan the vast diagonal running from the Atlantic Ocean to China, including Sahara and the Arabian Desert, the Rajasthan Desert of Pakistan and India. Inni sadaffaan immoo lafa baay'ee bal'aa kan qabatu bakka baay'eetti illee kan babal'atu Atlantic Ocean irraa China akkasuma biyyoota Sahara Afrikaa dabalatee biyyoota Arabaa gammoojjii Arabaa hundumaatii fi akkasuma Paakistaanii fi Indiyaa kan of keessatti hammatudha jechuudha. Baha giddu galeessaa yookiin kibba baha Eeshiyaatti jechuudha. Inni afuraffaan immoo Namib Kalahari and it is surrounding in South Africa. Namib Kalahari kan jennu South Afrikaatti kan argamudha jechuudha. Kibba Afrikaatti kan argamu isa afuraffaadha jechuudha. Shanaffaan immoo most of the Australian continent. Guutummaan ardii Austraaliyaa yookiin Oceaniyaasii jennu gammoojjiidhaan beekamtudha. Kunneen pilaanetii keenyarraa bakkeewwan ijoodha jechuudha. Bakkeewwan gammoojjiidha. These belts are divided into arid zones with rainfall below about 100 mm up to 150 mm per year insufficient support cropping. Bakkeewwan amma nuyi kakaafne kuni lafti kun jechuudha rooba milimeetira 100 haga 150 qofa kan argatudha waggaatti. Kun immoo biqilaan akka inni achitti guddatuu fi sappoortiin godhachuudha. Kanarraa kan ka'e midhaan facaasanii galfachuufis baay'ee ulfaataa bakka itti ta'edha jechuudha. Dryland with rainfall below egaa bakka garaagaraatti qoodama. Warri akkasii jiru warri akkuma biqilaanii biqiluu hin dandeenye jechuudha. Roobi gahaan hin jirre insufficient support cropping akka biqilaan biqiluu fi sappoortii kan hin goone jechuudha. Bakka sadiitti qoodnee ilaallaa jechuudha. Beeltiiwwan amma kakaafne kana beeltiiwwan armaan olii kana bakka sadiitti qoodna. Inni lammaffaan immoo dryland with rainfall below 200 mm up to 250 mm vegetation can be sufficient to support pastoralism. Margifaan biqiluu danda'a naannoo kanatti immoo rooba 200 haga 250 mm kan argatanidha. Kun immoo haga tokko gahaadha jechuudha margifaan akka biqiluu fi inni biraan immoo semi-arid zones rainfall between 250 up to 300 mm up and 600 mm per year with cultivation of drought resistant crops possible.
Amma tokko qonnaafillee amma tokko qonnaaf mijachuu danda'a jechuudha. Lafi kun akkuma isaatti qonna qotanii qonna naannoo sanaa wajjin deemsisuun ni danda'ama jedha. Types of drought jira. Typing drought immoo it is common practice to distinguish between three forms of drought. Bakka sadiitti qoonnee ilaaluu dandeenya gosoota isaanii. Inni tokkoffaan meteorological drought. Meteorological drought it describes situation where there is a reduction in rainfall for a specific period below specified amount. Meteorologically kan jennu reduction in rainfall hir'inni roobaa yeroo murtaa'e tokko keessatti amma eegamuu gadi gaafa ta'udha jechuudha. Its definition involves only precipitation statistics. Kunis immoo kan inni ittiin ilaalamu precipitation hamma roobaa statistiksii roobaatiin jechuudha. Care needs to be taken it utilizing and aggregating rainfall data. Kunis immoo maal nu barbaada? Daataa waliigalaa utilizing amma roobni roobee fi daataa waliigalaa roobaa irratti jechuudha. Meteorological drought occurs when precipitation is significant below expectation. Meteorological droughtiin kan inni mudatu jechuudha. Yerootti precipitation hammi roobaa hamma eegamee gadi ta'u gaafa ta'udha jechuudha. Biin immoo hydrological droughtiidha inni lammaffaani. It involves a reduction in water resource below a specific for a given period of time. Kunis immoo hir'ina bishaaniiti jechuudha. Bishaanni haga yaadamee gadi yookiin haga expect godhamee gadi gaafa ta'u maaltu uumamaa? Hydrological droughtiin dhufuu danda'a. Bishaanni qoruu danda'a. Burqaan garaagaraa goguu danda'u jechuudha. Its definition involves data on availability of offtake rates in relation to the normal requirement of the system. Kunis immoo definitioniin kun maal of keessatti dabalataa? Daataa jiruu fi akkasuma immoo kan fudhatamaa jiru kan fudhatame jechuudha. Normal requirement kanaan dura turee fi kan amma jiru wajjiniin compare godhamuudhaan gaafa below that ta'u kun hydrological drought jechuudha. Hydrological drought may be caused by a reduction in precipitation anywhere with the catchment area of the river or aquifer system. Hydrological droughtiin kun jechuudha koozii maaliitiin dhufuu danda'a? Precipitation roobni bakka kamiiyyuu jechuudha. Catchment areaan bishaan sanaa gaafa roobni dhabamu gaafa qooru gaafa gogu deebi'ee immoo recycle ta'uu gaafa dadhabudha jechuudha. Irrigated agricultural areas alongside the river Nile in Egypt may experience hydrological drought. Naannoo irrigeeshinii ta'an keessumaa river Nile naannoo laga Naayilitti jechuudha yookiin laga Abbayyaatti experience'n kun beekamaadha jechuudha. Hydrological droughtiin mudata. Sababni isaa bishaanni hagi barbaadamu gaafa dhabamu gogiinsa irraa kan ka'e droughtiin akkasii dhufa jechuudha. Inni sadaffaan immoo agricultural droughtiidha. Agricultural droughtiin drought that occur when the water supply necessary for agriculture became scarce. Yerootti bishaan qonnaadhaaf barbaachisu hammi barbaachisaa ta'e sun gaafa dhabamu jechuudha. Gaafa hanqatu scarce gaafa ta'u agricultural droughtiin mudachuu danda'a. An agricultural drought depends on the amount of rainfall expected and the use to which water is put. Agriculturii sana keessatti qonna sana keessatti bishaan hammi barbaadamee fi hammi deebi'ee immoo achi keessatti fayyadamu gaafa sanaa gadi ta'u mudata jechuudha. Agricultural drought is the moisture deficit on insufficient scale to cause disruption of the rural economy. Agricultural droughtiin kun maal fidaa? Qilleensi dhabamurraa kan ka'e naannoowwan ruulaarii yookiin baadiyyaatti ikoonomiin namoota akka inni kufu dadhabu taasisa. In extreme agricultural drought, crops fails and animals and perhaps people die.
Tarii jechuudha agricultural extreme agricultural droughtiin kun garmalee gaafa mudatu namoonni illee hamma du'an biqiltoonni akka isaan hin biqille bineeldotaa fi namootarra illee du'aatiin dhaqqabuu danda'a. Shifting drought threshold shows how changes in population pressure and crop rotation may affect the drought threshold. Maaltu dhufaa shiftingiin kuni jijjiiramni population pressuriitiin akkasuma rooteshiniin irratti affect gochuu danda'a jechuudha. 7.3 maal jedhaa ratio and indicates drought gaafa laallu ratioodhaanii number of different indicates have been developed to quantify drought yookiin hongee kana ratioon ittiin ilaallu ni jiraata jechuudha. Most commonly used indicates are Palmer drought severity index. Amma miidhaa isaa irratti hundoofneeti jechuudha. Kan inni ilaallu it is soil moisture algorithm based on precipitation and temperature data as well as the local availability water content of the soil. Maal irratti hundoofnaa jiidhiinsa jiru algoritmii jiidhiinsa jiru irratti hundoofne precipitation amma rooba akkamii temperaturii daataan temperaturaa maal akka inni fakkaatu akkasuma kana maleellee lookaalii keessatti water contentiin biyyoo keessa jiru maal akka inni fakkaatu saamuda fudhannee ilaaluudhaan adda baasuu dandeenya. Negative values depict drought range 6 jedha. Crop inni biraan crop moisture index kan jedhudha. Kun immoo biqiltoonni jiidhiinsa gaafa dhaban yookiin immoo hamma jiidhiinsa biqiltoota keessa jirudha. Simple water balance index kun water balance indexii hammi bishaanii biqilaa keessa jiru maal akka inni fakkaatu kan ilaalludha. SMI can change considerability from week to week. Kun maal jijjiiraa deema yeroodhaa gara yerootti considerabilitiin torbanitti xiyyeeffannoodhaan kan ilaalamudha. So it is more effective in calculating short term abnormal dryness or wetness affecting agriculture. Kun immoo yeroodhaa yerootti gaafa ilaalamaa deemu maal calculate gochuudhaaf caalaatti bu'a qabeessa nu taasisa. Abnormality garmalee diree ta'e immoo yookiin immoo jiidhiinsa akkamiitu jira agriculture irratti immoo dhiibbaa akkamii qabaata qonna irratti dhiibbaa akkamii qabaata isa jedhu ilaalla jechuudha. Strengths qaba. Strengths isaa reflect quickly changing the soil condition for agricultural applications. Akka ciminaatti kan kaafamu jechuudha kuni ariitiidhaan soil condition akka inni jijjiiramu agricultural application irratti sanaaf nu gargaara jechuudha qonnaaf ilaaluudhaaf. Limitation immoo limitation isaa yookiin dadhabinni isaa maali? It useful only during the growing season. Kun kan inni itti fayyadamu dafnee ilaaluuf nu fayyada garuu yeroo itti biqilaan guddataa jiru qofatti jechuudha kan inni nu gargaaru. And is not useful tool for long term drought. Long term droughtiidhaaf nu fayyadu jechuudha. Satellite vegetation health index kan jedhudha inni biraanii satelliteidhaan ilaaluudha. Satellite vegetation health indexin combination of the chlorophyll and the moisture content in vegetation combined with surface thermal changes jedha. Kuni hangijiidha contentiin isaa meeqa akka inni ta'e vegetation sana keessatti combined kan ta'e jiru thermal changes isaa maal akka inni fakkaatudha jechuudha. Temperature isaa akka inni ilaalluudha. Vegetation and temperature condition index is produced with values from 0 to 100 characteristic. Maaltu jira? Vegetation temperature ni ilaalama. Temperature vegetation sana ni ilaalama jechuudha. 100 gidduutti kan ilaalamudha. Strengths qaba kunis. Strengths isaa it provide good spatial coverage of vegetation health agriculture application. It is useful early drought detection. Kun ciminni isaa maaliifi special coverage kenna jechuudha. Maaliif health agriculture fayyadama
qonnaa fayya qabeessa ta'eef nu fayyada. Kunis immoo early drought otoo nuyi hin oomishin dura kan ittiin cheekii gochuu dandeenyudha. Limitation isaa immoo it is useful only during the growing season. Maaliif bu'aa qaba? Yeroo itti biqilaan guddatu sana qofatti kan gargaarudha. Percent of normal precipitation. Percent of normal precipitation isa biraadha. Index isa biraadha. It is calculated as PNP equal to actual precipitation or over normal precipitation times. Akka kanatti jechuudha. Foormulaa kanaan jira. Standardized precipitation index gaafa ilaallu the standardized precipitation index calculation for any location is based on long-term precipitation record for desired period. Yeroo barbaadame tokko keessatti hagam akka inni yeroo dheeraa akkamii keessatti location kamii keessatti akka inni ta'e adda baafachuudhaaf nu gargaara. This long-term record is fitted to probability distribution which is then transformed into normal distribution. Long-term recording kun yeroo dheeraa keessatti probability distribution isaa hagam akka fayyadamuuf jiru into normal distribution wajjin compare goone akka ilaalu. Akkasuma immoo the SPI negative for drought index ranges from negative to 2 kan jedhudha. Negatiiva lama haga negatiiva positiiva lamaatti kan jirudha. Ciminni isaa it is not complex as PDSI. It can provide early warning of both onset and end of drought, and it captured various times scales of drought. Complex miti jechuudha. Walxaxaa miti akka PDSI. Sababni isaa provide nu godha warningii dursinee akka nuyi bootii goonu jechuudha. Droughtii sanaaf otoo droughtiin sun hin dhufini jechuudha. It captured various time scale droughts. Droughtii taayimii yeroo dheeraa fudhatu akka nuyi capture goonu nu taasisa yookiin immoo capture nu godha jechuudha. Limitation isaa immoo precipitation is only input temperature and soil moisture are not included and it is based on preliminary data. Kuni precipitation kuni only inputidha jechuudha. Akka inputii qofatti nu gargaara. Temperature fi soil moisture including godhu of keessatti dabalatu primary data qofa irratti kan based ta'udha jechuudha. Kan hundaa'udha. Kanadha jechuudha limitation isaa. 7.35 causes of drought gaafa ilaallu ka'umsa hongee kanaatiif sababni kan ta'u wantoota garaagaraati. Drought are primarily caused by changing weather patterns which manifested as an excessive accumulation of heat on the earth's surface caused by a combination of natural and human factors. Droughtiin kan inni ta'u jechuudha. Ka'umsa kan ta'uu fi jalqaba irratti kan inni mudatu haalli weezarii gaafa jijjiiramaa deemu. Weezarii jechuun guyyaadhaa guyyaatti haalli ho'iinsaa, haalli qorriinsaa, haalli tempereechara guyyaadhaa guyyaatti jiru gaafa change ta'aa deemu. Akkasuma gara maalitti geessaa ho'i garmalee lafarratti gaafa kuufamu earth surface irratti jechuudha. Sababni koozii kanaa immoo kan ta'u jechuudha. Ijoon naachuraalidha. Sababa uumamaatiif akkasuma nam-tolchee ta'uu danda'a jechuudha. The most important natural factor responsible for prevalence of drought El Nino and La Nina effect. Sababni ijoon uumamaan jiru wantoota kana lamaan jechuudha. El Ninoodhaa fi La Nina kan jedhamu droughtii akka dhufuuf uumamaan jechuudha. Sababa ta'u kitaaba keessan irraa bal'inaan kaa'eera. El Ninoon eessa akka inni ta'e, La Ninoon eessatti akka inni ta'e isa kitaabarraa highlightii masaa ilaaltu qormaatii keessan bakki inni bahu beekamu waan ta'eef hamma danda'ametti immoo bakka PowerPointii kanaan bakka ijoo ta'e isiniif kabarii gochaa deemna. For anyways the impact of drought kan jedhudha inni itti aanu mata dureen dhiibbaa akkamii miidhaa akkamii geessisa isa jedhudha. Drought are potential those having greatest economic impact and affecting greatest number of people. Namoota dinagdeerra
dhiibbaa yookiin miidhaa hamaa kan geessisudha jechuudha. Dirootii yookiin hongeen kun droughts almost have direct and significant impact on food production and the overall economy. Oomisha nyaataa irratti kallattumaan akkasuma dinagdee waliigalaa irratti miidhaa geessisuu danda'a jechuudha. The impact of particular population is related to severity and the nature of drought but equally. Impaaktii yookiin miidhaan dirootii kanaan dhufu uummata tokko irratti beesdi kan ta'e ta'uu danda'a. Garuu immoo hundumaa kan wal ga'udha jechuudha. Uummata tokkoof baay'ee hamaa ta'uu danda'a. Garuu immoo hundumaa wal ga'a jechuudha bakka hundumaa. And occasionally more importantly to nature of the economy and the society is affected area. Naannoo dinagdee hawaasummaa akkasuma uumamumaan miidhuudhaaf carraa bal'aa qaba jechuudha. The following list of potential economic and social impacts of an agriculture drought may be helpful. Kanneen armaan gaditti list ta'anii ba'an jiru. Ikoonoomii fi hawaasummaarraan miidhaan geessisu jechuudha. Kanneen armaan gadii kun keessumaa tokkoffaa irratti reduced income for farmer and agriculture laborers. Namoota qonnaan bulan akkasuma namoota daldaltootaaf inkaamiin isaanii akka inni gadi bu'u taasisa jechuudha. Reduced spending locally on agriculture inputs and equipment non-agricultural items and service. Maalirri isaa spending locally qonnaa naannootti taasifamu keessatti inputiin akka inni dhabamu akkasuma equipment meeshaan akka inni dhabamu non-agricultural itemiin keessatti servisiin akka inni dhabamu reduce godha jechuudha. Decrease in price of livestock as farmers are forced to sell because of increase the cost of pasture. Maalirri isaa gatiin beelladootaa akka inni hir'atu rakkisu taasisa. Sababni isaa naannoo hongeen mudatu sanatti fakkeenyaaf Booranatti yeroo darbe waan ta'ee turedha. Horiin gatii gadaanaan gurguramaa turteetti jechuudha. Sababii waan sana survive gochuu hin dandeenye. Kanaaf rakkoo akkasii fiduu danda'a because of increased cost of pasture. Kostiin namoota tikfattootaa akka inni dabalu taasisa. Increased price of staple foods. Gatiin nyaataallee akka inni garmalee dabalu taasisa. Inability of certain groups within population to afford increased food price result in them. Maaltu akka ta'u taasisa? Inability certain group gareen tokko nyaataan afford ta'eera piraayisii barbaadeen akka inni gurguru warri kaan immoo akka isaan rakkatan akka isaan beela'an ta'a. Switch to cheaper and sometimes less preferred foods. Wantooti rakkata ta'anillee akka isaan dabalan sometimes preferred foods. Nyaataa jiru wanta wal qabatu kan inni dabalu taasisa. Egaa walumaa galatti kan guyyaa har'aatiif jenne kana fakkaata. Yeroo itti aanu faamiin yookiin beela isa du'aatii fidu kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Amma yeroo itti aanu walitti deebinutti nagaan.